Tokko taate. Arkaanuma islaamummaattuu mi'a isaa deebinu. Hundeenuma islaamummaa irraa himannu kanattuu yoo as deebine, obboleeyyan Rabbi, hajjii namni dhaqaa jiru nama qubaan lakkaa'u. Ramadaanni yoo Rabbi amataan nu ga'ee soomama. Zakaa silaayyuu kaamilan nuun qabnu iyyuu baasaayyuu hin jiru naan jedhu. Maaltu gadal? Shahaada wassalaa. Shahaadattii gartee qabanne sanii fi salaatattii Rabbi callaatu hafe. Salaatattii illee gartanii busy taanee irraa dhaabbanne. Masjidni guyyaa zuhriin hin jiru. Asrii gartee namni dhufee salaatu yoo weekendii ta'in hin jiru. Silaa maghribaa fi ishaa Rabbi callaa beekaa. Yoo ganda ollaa san namni manguddootiin fi sheekoleen qubattu taate malee, masjidan salaata dhaqee masjida salaataa ka jennu kaan hafaan dhufaa jirti amma. Bal suuqii keessatti salaatuun amma hafuu jira. Maaliif? Busy taatee osoo ati maal gurgurtu, osoo ati maal jettu, osoo kaan yookaan kaampaanii keessa jirta, supervisoratu gartanii mataa gubbaa si dhaabbata, waan adda addaati. Isaayyuu sodaafuu gartanii timeii duraanuu hayyama gaafattee kaampaaniin seene hogguuti registrationa gootuyyuu gartee salaata kee keessaa qabdu fa'a yaadattee itti himanne, amma eessa deemta siin jaani, salaatatti osuma achi harkiftu, osuma walitti qabdu, yoo jabaate galgala siree biratti rakaa 17 hogguu tokkicha lafa kaa'a. Warra afaan ofiitiin nu himee jira. Haya, sila maal jennee dabarre? Rabbiin keenya "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا أي واجبا موقوتا مؤقتا". Waajiba dirqama gartee funya qurqur sirraa fedhamu. Kan waqtii isii irra dabruun hin mallee jira Rabbiin. Sifa mu'minootaati irraa yoo dubbatu maal nuun jedhetti ta'e? قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. Deemee maayirti maal jee? والذين هم على صلواتهم يحافظون. Jazaan isaanii maal? أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. جنة فردوسي keessa kaayee biraa gadi garga. Ajaa'iba Rabbi! Muumina barbaadda ta'uu feeta yakun jee karaa dhiiraa. Salaata isaanii keessa khushuu'a qabanii daqiiqaa 5 6 7 Rabbii dhiisanii jiran. كان محمد بن واسع warra gartanii salafa gaggaarii irraa osoo inni dhaabatee masjida keessa salaatuuti, jidaarri masjida gartanii masjidi fooqii guddaadha, manni ollaa jiru jigee jidaara masjidaa kutee cinaacha masjidaa kan akkanuma ciree gartee dirgin godhee lafa keessa dabarse. Inni saffaa duraatti salaatuu jira. Masjidni sun achii jiguudhaan namni ollaa guutuu jiru manaa baqate. Ollaan biraa innaa lafti socho'ee yaalii dibbisee saffaa awwalaa keessa jira, salaata sunnaa salaatu jira. Azaana dura dhaqeetti masjida saffaa dura taa'ee sunnaa keessa jira. Hin mil'anne. Fiiguu dhiisi, rifaatuu dhiisi, maal tasii argame jedhee mil'anne. Seenaa warra akkasiisa yoo dubbanne karaa dheertu. Warra miila isaa nyaattuu nyaattee waan jedhan hin beeku, bineensi wanni tokko ka miilli nyaatee madaan miila kan itti babal'ateetuma ol deemu, ka miila irraa kutan malee nama hin dhiifne tokko jira. Nyaattuu jedhaniin. Isiin sun nyaattee wanni godhan dhabamee, zamana Muaawiyat ibn Abi Sufyaan sahaabticha guddaa. Abboo, akkam si goona jedhanii, farshoo dhugi, xiqqoo shakraanii ni murraa jedhan. Dawaan dhabamee atibba'anni addunyaatti wal geette. Subhaanallah. Aqlii Rabbiin agartee ibaadaa isaatiin godhuu naa kennen waan sanuu waan haraamaatiin if wallaalchisaa jee abadallah. Mala wallaalan, akkam si goona duuba, anaa karaa isinii kennaa jee. عندما كنت أركع ركعتين, ogun Rabbii kiyyaaf masjida seenee gartee rakaatayni salaatu, ogun sujuuda seenee jilba jala muraa jee. Sanuugaa akka irraa kana wayi maqasiin inni ilaa jira seeta, magaaziidhaan qaa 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 godhanii lafee jilbaa kana irraa muran. Isaan sujuuda keessa jiran irraa muran, hin sochoone. Hogguu achii ka'u salaata isaa gartee attaayaatu maayyiiti, salaata isaa fixatee as deebi'ee miilattii lafaa fuudhee as kennaamee jee, murtanii murre hin dhageenye barin walaa madanzajaa marfeen hin jiru. Miilattii as fuudhee laalee, "الحمد لله، الله شهيد عليك أني لم أذهب بك إلى حرام، geessanaa awwaalaa" jee, miilattii geessanii awwaalanii. Rabbii kiyyaanin ragaa baha, guyyaa takkallee sirra dhaabadhee karaa haraamaa siin hin deemne, Rabbi biratti ragaa natti hin baatu, deemi awwaalaa jee. Maal jechuun sun? اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ربين جيسان بانا بيه. Warra ilmii qabu, warra basiiraa qabu. Guyyaa nuti afaan isaanii callisiifnee, kijibduttii tanaa fi waakkattuu tan callisiifnee, harka isaaniitiif miila isaanii dubbifnu jiraa jira Rabbiin. Ahwaala guyyaa qiyaamaa irraa waan tokko tokko yoo nu himu. Haya, guyyaa qiyaamaa wallaahi hamtuu wayii siin deemee, gara hamtuu deemee raganatti hin baatu, deem jee, khayrumaa nagaara naa baata. Manumaaf masjiida hedduudhaan deemaan duraa jirti. Geessa naa awwaala ijee. هكذا هو، هذا هو المطلوب منا عباد الله. كان ولنور برباد مبلتي ربي يا مبلس ربي. Miila keenya ka Rabbiin guyyaa qiyaamaa dubbisuu jiru karaa kam baate? Ganda kam dhaabatte? Eessa jirta? Era dhaabattee nama hamatte? Era dhaabattee nama zallamte? Karaa haraamaatiin deemte? Rasuulli keenya alayhi salaam ijji zinaa godhaa jira, harki zinaa godhaa jira, arrabni zinaa godhaa jira, miilli zinaa godhaa jira. Iyyuu saddiqu hulfarji. Yaa Rasuulallah, akkamiin nagaa baana ree jennaani, ijji ilaaluudhaan zinaa gootee jira. وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم jenne. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور jenne. Khaa'intitti ijaa kaawwaan irraa dhowwe hattee ilaaltu jira Rabbiin. Hattitti si arga jira Rabbiin. Hogguu ajnabiyyaa tokko hatanii ilaalu. Bas, khaa'ina jedhee yaame Rabbiin. رسول ربي عليه الصلاة والسلام علي بن أبي طالب: لا تتابع النظرة النظرة فإن لك الأولى وليست لك الثانية. Waan si gad dhufe gartee yoo irraanfattee dagattee, waan asiin gartee akkana laalte, hogguu takka yoo argitee dubartii ta'uu beekte, kan lammataa teetii miti jeen. Ija jala oofinii jeen. Nuti arra teennee agartanii fiilmii addaatiif musalsalaata agartee amata irraa jala deema. Tokko waan Rabbi nu garsiise irraa nu dhageessise. Osoo isin fiilmiidhaaf musalsala jala deemtuuti, ciganda keenya Naayiroobii sanitti flightiin itti gabbaye. Flightiin ree hawwii nama maraatiin waggaa meeqaatama eegama. Flightiin itti gabbaanaan, aboo flightiif illee gammade, hanqumaan xayyaara gubbaa jiru musalsala kan akkamiin godhaa jee, yaa Rabbi, flightii kana achi naa butii. Wannummaan kunuuna jalaan dabrini waggaa meeqan jala deemuu jira. Innaa hawwiin lubbuu kun yoo ijji nama jaame, aqli nama jaame, musalsala gartee inni nuu haraamaatii fi flightumaa dhabaa jirti. Osoma inni nuu halaala ta'e inni mataan isaa ta'u. Mee ilaalaa isin. Nama akkanaat achi ka'ee salaata salaata sila. Nama akkana achirraa abbaan ifaatii yaamtee ergatuu dandeetti sila. Uf, narraa callisaa boo. عقوق الوالدين أيضا. Balaa meeqa keessa jira ka Rabbi callaa namni hin beekne. Kanatti umrii teenna fixaa jirra. Rabbiin immoo ija kee yeroo takka callaa akkana osoo beektu miillattee ajnabiyyaa laaltee gad deebitee fi Rabbiin hattuu sin jedhaa, khaa'inee sin jedhaa jira. Mee maal fakkaattiree jiruun keenya yoo kana? رب العزة والجلال wanni inni gartee mu'minoota akkasii faarsee, salaata isaanii keessa khushuu'a qabanii, qalbiin isaanii gara biraa takka hin deemtu. Akkasuma gartee maalayaanii fi musalsalaataa fi kubbaa laaluu fi jinnii fi shayxaana yeroo isaanii ittiin gubanii mu'minoonni. Argitaatam bara jiruu keenya kanarraa haasa'uu jira akkatti gorfamnu. والذين هم للزكاة فاعلون, warra gartee gama keenya deebi'an, warra zakaa horii isaaniitii irraa qulqullaawan. Dubartoonni keenya har'a zakaa gartanii giraama hagasii qabdi, kiiloo hagasii qabdi dubartiin garii. Argite? Wallaahi deeggadda intalti xiyya gartanii kiiloo 8 qabdi jee warqii. Gurra kiyya bira taa'ee abbaan kiiloo 8 qabdi jee, warqii kiiloo 8. Zakaan irraan bahu. Inuma ta'a, irrumatti hidhaama. Yoo badhaasni cufti dhufe, yoo maallaqni cufti dhufe, irrumatti hidhaamee warquma bitame lafa kaa'ama. Rasuul Rabbi alayhi salaam intala tokko ka gartanii bitawoo kaa'attee dhufte. Warqii harkasiirra jiru. Gumee jettaniini. Kana harkarra kaa'attee dhuftee nan أتؤدين زكاة هذا jee Rasuul salaam. Boo, zakaa waan kana ni baafta jennaan, lakki, takka hin beekne hukmii isaa ittiin. أتحبين أن يسورك الله سوارا من النار يوم القيامة؟ Zahaba ibiddaa, dhamala ibiddaa Rabbiin harkatti si maruuf qophooytee jee guyyaa qiyaamaa. Ugusa rifattee si waa oduu quba qabdiiree duraan hin beekne. هما لله ولرسوله jetteen. Bas, lachuu kan Rabbiitiif rasuulaati, ani nuun fedhu amma fuula rasuulaa dura darbitee biraa deemte. في سبيل.